Madana kulkule na kedu kubin kedu ke na digse na tanyal man kalbi gari ta on ko na ko gera jilbi du badem ba fada falande mu dubbi gurana fergisi dage fadu kalbi ndo gwan seti ma buan kapsobi jalde sike resa injifaten biye ku kandar berrafate wan hum biye ku nafte nyano se aknyate gu dagai fuda duwana sifa ke ku yese na qorate aba ho kaku ke nyatun ngai wallo sudan be ku silaka keessanii injiraan wardiirra jibbaaruuf qabdan isin argaa jirra likin naas gabbaalleen kan jettan agarra isa likki garuu ammoo wal agarra wal guuruu ati kottaa hundi dhalaaf dhiiraan hoggaadhumaaf kaata mitiin karayyaati of qopheessa maarri baduudhaaf tiriitii jettee hundi ishii dhaalola deemnetti daaraadha seeteeti biddaan taphatti akka afaan hin jedhan kanaa miti lolli bu'aa isiniin buufne geerarsaaf shallalii walloo sodaachisu sirbaaf yoo lolli qophaa'ee fi jira faannoof liyyuu haylii wal gurmeessee taa guuttatee daamulii ima dhuftan malee hin jiru garagalli sodaa namaan qabnu rabbi tokko malee biyyarraa nun kaasu diinni dhufnee banna malee jedheeti dhaloonni tokkummaa fincilee hayyii nama nyaatu biyyeetti dabale sabni koo qulqulluun bargara laafessaa beelawaa nyaachisee dheebotaa ubaasa haqa namaan tokko sodaata rabbi isaa rakkataa gargaaree baqataa qubsiisa nyaatee irraa dhugee dammaaf dhadhaa isaa irratti raawwataa gochisuu kanneessa gaafa dadhabatee lafaa kee qeerroon ofirraa balleessuuf gabrummaa firoorroo gaafa si waxalee fannifate feerroo eessatu fixata eessa seenti jarroo mammagaalaan walloo hamtuu siin arginii dagaagaa jiraadhaa dhiiraaf dhalaanii tokkummaa jabeessaa bakkuma jirtanii tattaafachaa jiranuu nyaachuudhaaf diinni cimsaa of eeggadhaa daraa keessanii tooftaa jijjiirratee tolchatee dabballee wal nu nyaachisuudhaaf takkaa rafeen bullee inni bardeen gaddaa akka garan gallee saba koo tokkoomaa wal jabeessaa malee addaan nu qoqqoodee diinni qe'ee akka nuun dhaalle wallorraan gunguma roobee lafan geenye eeggataatii jirra xiqqaa guddaan teenyee rafneen biyya nu takkaa dirrisaa dhageenye ka'ee nurraan ka'u roobee lafan geenye sodaa isas hin qabnu nutti roobaatuma hangarraa geenye siin faarsa walloo koo sagalee lallabee gootummaa kan keetuma ta'ol nu qabee warra dhugaaf malee sobaan tumne dibbee dhiibbaan fedhe dhufus kan hin biyye cabee lolaa fi ololaan kan diinni dadhabe eenyutu qaba saba rabbee ol qabe aarsaa barbaachisu hunda isaa kaffalaa biyya abbaa keenyaatiif taanee waardiyyaa as geenyeerra kunoo shukrii rabbii kiyyaa diinni nu balleessuuf yaadus halkan guyyaa akka rabbii malee kan namaa yoom taya silaa nuti hin tuqnu jarri maaf nu tuqa nuti deebitee barkunoo tuttuqaa waan nuti hin dhagahin nutti baasee maqaa shaneedha jedhama warri biyya maqaa walloo keessa jira deemaa lolaa dhaqaa jedheeti ajajaa warra sammuu qaqa qaniisha siin bulchin namticha baaramaa shira meeqa xaxxus walloon gootu humaa biyyuma abbaa keenyaaf yoo taane akkamaa addunyatu biyya kanuti hin tuqnu namaa tuqanii nu kaafnaa sodaan qabnu humaa salphatti asin geenye durirraa eegallee lubbuu kumaatama kan itti awwaallee jaarsaa fi dargaggoo ijoollee qaqqacalee hattaa dhiira dhiisii bar durbiteenyallee biyyaaf kennite sodaa tokko malee goonni wareegamus gootatu dhalata diinaaf biyyan kennu lubbuu yoo sii laata seenaan banni hojjetee dabarsa dhaloota biyya ofii jechuun afyaa qalbiiti biyya ofii jechuun utubaa jiruuti waan kana ta'eef lubbuun bahaa jirti durirraa eegalee hanguma har'aatti walloo koon daawwadhe qilleensaan bararee kamisee yaabbadhe kun bolchachi taree baateen buudiyee madagaan jala maree assalaamu alaikum ilmaan alisaaree achi ga'een jira kunoo baatee keessaa nagaa sin gaafadha jaarsaaf dargaggeessaan akkam nagaa qabduu xiqqamaa guddatti wanni keessan kuni garaadha nu nyaatti fayyaa isaaf huna gubanne keessatti lubbuun saba keenyaa guyyumarraa baati lubbuun saba keenyaa guyyumarraa baati goota meeqa nyaatti gantuun afaariiti maaliif hin dhaabbanne isinirraa duuti aadaa maaliif taate maaf laalta salphatti waggaa sagal ga'ee fixeera saddeeti ofirraa dhaabnu tokkummaan kaaneetii kun dhaamsa kiyya isa xumuraati asumaan deebi'a gara jaallan dawwee kan waan dhufu biyya kee lafan kaayin qawwee warra gogombisee diina lafaan dhawee osoo nuuf baay'ate gootan akka dawwee jechuudha wallaahi garaan kon hawwee sodaata kan qabdu barjoolleen dawweeti amaarri dhageenyaan maqaa isaaniiti dhaabbateeti bu'aa bakkuma jirutti waan ta'ee yaadata magaalaa booratti takka garan galle kan bu'ee achitti seenaadhatti hojjette ijoolleen dawweeti seenaadhatti hojjette ijoolleen dawweeti abbootarraa dhaalta qabsoodhatti biyyatti yoom beekisiif hima abbaa isaaniiti goota barbadaa kan akka Huseeneeti leenca haati deessaa sarra shiiteeti warra haxxee kutu ilmaan nafxanyaati yoomuu hin dagannu hanga gaaf jirruuti dhaloota dhaalchifni jagnummaa isaaniiti nuti golamaan gaya kaayyoo jaalaniiti bu'uur kanarra gahee asumaan adeemaa biyya koon daawwadha keessa deemeetuma gamanaan as baamee gara harxummaa dafee keessan taruu hafuuraan galfadha keessa taa'eetuma yaa biyya saawwanii biyya dhadhaaf dammaa yaa biyya jaalalaa mi'ooftuu akka dammaa yaa jiituu lalistuu bareeda uumamaa kan itti si ibsu jechaan dhabe humaa ijoolleen harxummaa jabduu akka sibiilaa kan diina gombiftee irra deemtu miilaan hurrii itti martee itti buuftee balaa aarsaa barbaachisu hunda isaa kaffalaa kan sabaaf dhaabbattu ganamaaf galgala sanyii Muhammad Hussein leenca ija kuulaa goonni akka isaa hin argamu sulaa duuti safuun qabdu maal goona kaa jaala jannataan siiqmadha mootii rabbal aalaa
biyya dhalootaa koo ga'een jira qorii warra qabsoo kaase isaanii buurri diina nama nyaatu kan gabaabse umrii biyya gootowwanii ajoolleewwan qorii kan jaalala malee yaaduun biyya na sharrii hamtuu siin argin inaaf dheeradhaa umrii attokkaashii qawwee ijoollee warra qorii dhiira wal dhageessee waliin deemtu sirrii kan lola dhageenyaa waliin teessee marii ani tanaan goraa ati tana gori jettee wal ajajjee fudhattee hundi amrii kan wal garu achitti jettee kaarra qorii hunduu sassalaatee yaa rabbi yaa gaarii si kadhanne nuti ati nu nassari jedheeti bobba'ee dhiiraa fi shamarri diina gogombisee mirgaan galee barii achitti wal ga'ee rabbiif galche shukrii sanbatee fi jiille dugugguruu barbaade tan dhabe kan akka keen jiru mee akkam gootanii diina lammiin kuruu afaan lafaan qabdee amma gonfaan haaruu dhukkaaftee haxoofte waan biyya weeraru tokkummaan waan qabu isaan irraa barru asiif achi laalee dhabe kan si caalu kan duuban deebine warra haqaaf lolu jajjabeewwan biyyaa qeerroo shanan jiilee daraanuuf jabeessaa tokkummaa ammallee dhiira dafqa namaa hin tunne takkallee goota waan isaatiif halkan guyyaa lolee lubbuus umanaatiin moo'ee mirgaan galee dhiira caalu qeerroo shanan jiilee waggaa kuma nuuf jiraadhaa malee isa kan faarseetan isa kaman dhiisaa siin baana walloo koololtuu akka sonsaa jajjabee abdii biyyaa iddaa akka kanniisaa goota soodaan qabne jaan akka qeerensaa walloo ta'uun kiyya wallaahi na boonsa baharraan afaarii lixarraan amaaraa sila akka isaanii hin jiru lafarra gidduu teenyeetuma gara laman maxaraa lubbuu kumaatama itti wareegaa ati geenye jirra har'a xumura dubbii koo dhaamsa takkaan qabaa of qopheessi oromoo dammaqaa hirriibaa duraanuu nu biyyattu diinni argaa nu dadhabaa kan duraanii caalaa oromoon of qopheessuu qabaa nu balleessuu diinni halkan guyyaa ta'abaa waan dhufu qolachuuf tokkummaan waajibaa waliif haa dhaabbannu itaanee itubaa asitti dhaabbadhee keessaa bahuu kiyyaa imala koo dhiisee gara galuu kiyyaa kanumaan dubbadhe har'aaf dhaamsi kiyyaa gara fuulduraatii garuun qabaniyaa guutuu daawwachuudhaaf oromiyaatiyyaa kan walit dhaammannu waadaraa wasiyyaa magaalaa keessaa fi kan jirru baadiyyaa wal qubaa qabaannu hundi ilmaan ayyaa ammaaf garagalee galuun jira biyya alhamdulillah gahe teessoo kiyyaa handhuura waalloodhaa barkamiseetiyyaa hundi sa'aaf namaan nagayaa naaf tayaa dagaagaa jiraadhaa naaf qabaadhaa fayyaa galatooma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين كي يرتما قول جفا الردية بيدانغا ولد الديبني بلين واني وليد آمنو جلس هرر واني وليد آمنو إلا حالي كيس جروها لبريدان أمي أماني لغاتي الأتي إذا ولرتو وليتي كان رفي هل كان قوتو لكتشاجران karaan gondarii fi gojjaam amma nagayaa ta'e jechuu danda'ama. Achirra wal guuranii sameen shawaa kaa'oo shawaa kaabaasa jedhamu kana wal guuranii raqam waahid kamiseen tokkoffaadha. Itti aansuudhaan finfinneedha. Kan bilisaahuu qabu jara kana jedhee walii himeera faannoonii jedhama. Nuti hoo qoodi keenya maali? Tokkoffaa nuti akkuma rasuulli alayhi salaatu wassalaam itti nu ajaje wani nurraa eeggamu nuti ummata naamusa qabu. ummata naamusaan tarbiyaa naamusa islaamaatiin guddate akkasumas safuu oromummaa sini qabna hadiis rasuulaa tokko jira alayhi salaatu wassalaam laa tatamannaw liqaal aduw jedhani boo rasuulli aduwwi walitti bu'uu hin nayyatinaa hin amaleeffatinaadha oduu wal qunnamne oduu lolli bu'ee hin jedhinaadha haa jedhan daa'iman yeroo hunda waan kana hubachuu qabna wa idhaa laqiitumuuhum fasbiruu yoommoo walit dhuftanii laabuddaa waan hafiisan qabne tahee walitti kan buutan taate hidhadhaa mudhii keessan jedhan boo dura baqachuun hin jiru inumaahu culamaayin bar nami tokko amaara lama baqachuun qabu islaamni 10 baqachuun qabu jechuun kiyyaa ummata nafxanyaa kuffaaraa kana ummata akkam jedhee haa abbaruuti ummata sabummaadhaan amantaadhaan lafaaf dhabamuun godhuu barbaadu kana waan hedduudha jihaada sitti walitti dhufeeru waan ta'eef bareechinee waan kan hubachuudha qabna nuti hin barbaanne jechuu barbaadeeti akkuma rasuulli jedhan alayhi salaatu wassalaam nuti hin barbaanne hin nayyanne hin feene nu fedhan nu barbaadan qe'ee keenya irratti immoo sabbaruun dirqama fasbiruu waraabituu hidhannoo keenya jabeeffanne ummanni keenyas cinaa dhaabbatee nuyis cinaa dhaabbanne ummata keenya sabbarsiisuun nurraa eegama ergaa isa aakhiraati immoo ergaatti aanu obboleeyyan keenya hin gammadinaa wanni fedhame yoo godhame wanni kee dabarre hin jiru ilaa oduu giishee baanan irraa nu qaarsisan hin gammadinaa gammachuu daangaa darbe hin gammadinaa hin barbaachisu nuti yeroo ammaa fuul wali gurree koster jenneetii jechuudha kan jiraachuu qabnu rabbiifis arganne galatoonfachaatii bayna alkhawf warrajaa yedduu kana jiraachuu qabnu akkuma aadaa mu'minaatti obboleeyyan keenya waan kana nuuf hubadhaa namni waa xiqqoo argatee gammadee daangaa darbuunis barbaachisaadha ammi gaddaa fi gammachuu wal cinaa deema jiru duniyaa kanarratti kanaaf daangaa darbuun qabnu
ciccimsuu qabna ijoollee teenya, cinaa dhaabbachuu qabna, wal hubachiisuu qabna, wal jajjabeessuu, wal sabbarsiisuu qabna. Baarakallahu fiikum.